iyyuu naasuudhaan. Makkii si jaaladhe akkasumaanii godhe. Makkii. Asamma xeetaa dhuku. Kunoo naasuudhaan. Mine. Maal baay'ee ishaa kan dhugaa boossamoo haadhoo dhuguma qabamteettamoo mangisti? Ara taragaagga'i bakka haadhoo nuti taphaa feenne bar. Mukkii tami. Makkii nan doon bira maayit. Wanni gamma dhiifamaa warri isirra bashee wanidha. Carraa biyyachuun akkamiisin Kaanaadaa deemuu deemti fixattee jirti. Yaamamtee gammaddee. Bakka ayyee namni hundi rifatee baga gammaddee kee. Uf ni rifadhe dhugaa dubbachuudhaaf. Bismillaahi. Saaloon irratti gabbaa iyyariika. Miidiyaa irra jira yeriin. Minno mangista samaatii galti fakkaatee. Amata hedduu as turte amma jaakkana hirti yaa gammachuudha. Gammachuun yaadaagaa biyya tana amma baqattummaa keessaa baatee deemuudhaaf hedduu gammadda. Sanii fi hulaa cabsaa jirte. Ara suuta mana caccabsiin nuti ganaa booru. Ati deemuu deemtaa nuti as keessa jira hulaan cabsirree. Okay, dhiifama okay hundi keessan sorry. Ani gaafa mangista samaatii galeeyyuu akkasin qawwatu. Foonaa dhaqu. Asli ammaatis gaafa Kaanaadaa deemte akkas qawwata. Soda atis akkas qawwata gaafa Kaanaadaa. Maal taateeti wallahi laazim hayi. Booda hin dhaqqabume. Hayyi waa hundaaf haa ta'ume. Alaa darbu. Asli. Wallahi na rifadde akkam akkam. Ingoro waan akkana. Dhiifamaa akka dhiifamaaf hundi keessan. Bakka tanxaaxa'ee rashi adabbiin keenyaaf adabbiin keessan kunoo kana nu mootan tanxaaxa'e. Makkii adab sidii se adab warkana adab warkan lama. Ay tanxaaxa'e baay'ilika moo eenyudha maqaan kee haadhoo? Makkii jirta. Oi maali nyaata adabi warkan maal jettee? Adabi warkan adab. Okay hayyee muunee hamba takka rifannaan hedduu wanni hin joosaniif dhiifama naaf godha. Okay okay ati qayditi gangaladhu asli koo tokkoffaa gangaladhu. Laajirri kana taafii godha. Nura abbashtee barmaaki nuu isin adabne seera. Okay, dhiifama gaanis beekee qabxee ollaadha. Obboleettiidha. Nugee anaaf si wallolleerra foon haadha qabu. As turtee otoo naan deebisiin nan dubbisiin deebitee nu. Gaa'is hundi keessan taappii godha. Ani dhugaa maalii rifadhee Hundi keessan taappii godha. Nugee maalidha girgiriin akkanaa foon haadha qabu. Hundi keessanuu taptappii godha taptap. Gaa'is nama kuma lamaa dhibba sadiin as jirta yoo taatu goota maal ta'a garuu. Jamaree. Dabaru garuu. Kisee ilmoo qabee. Nama kan hundaa yoo taatu Hapsi yaraadanii kan gurguru. sirrii miti dhugaa rabbi. Oromoo taptap bishaan taptap godha. Antee baadiyyaa kee garuu ati kan dhugumaa boose maalidha? Chigiriin jiraa fikiriin. Nuti taphaaf boo'isin jennaan ati dhuguma boose maalidha? Gosa maali jetta? Maali afaan Oromoo naasaa miti moo hin dhaga'amuu baalaakke? Sagaleen kee jala jirti. Siin dhaga'uu sirriitti. Gaal jabaadha. Ababaa qopheessaa hundi keessa. Ati isa iyyan barte. Intini baaliyaa keeko maalidha nuti kan qaldii boo'i yeroo siin jennu ati kan dhugaa boose maalidha? Guys, filaawurii tokko kan.
Woy, Filaawarii tokko. Anaaf ababaa si 30 hundi yoom keessa. baanesa? Maayet, Anaaf si yoom baanas keessa? ababaa Guys, 30. filaawarii tokko. Neetworkiin si qaqqabaara maki. Guys, filaawarii tokko tokko. Filaawarii tokko tokko. Guys, filaawarii tokko tokko. Amma hin jiru. Guys, neetworkiin Asike jir tappi godha tappi godha warri kun nu moo'atiin jabaadha namni 15 hundi keessa jabaadha. jabaadha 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 jabaadha. Galatooma jenna galatooma warri gift ergitan galatooma ulfaadha galatooma. It's love for you forever. Be it mine forever. You it we at lakka ergedha. Arraba nyaadhee fi afaan Faranjii dubbadha irraatu. Adabbii isinirraa qabna nuti ni beektanii akkas dubbadhaa. Ay, Taabtaa godha hundi keessa. wal balleessi. Yoom wal balleessi? Tappi godha tappi. Annaa ka isa adabdanoo. Qobaa adabame kaati yooma adabamte kan kee adabameera. Ani na dabamu aslan isaatu isirraa nabdabama naan jee mirga qaba akkas. Innaa lama adabame moo tokko adabame malee? Okay, kanama tokkotu hafere. Tokko hafama. Eega. Tokkochaa feetanii wal gubaka. Baaliyaa keen ati booranaadha biyyi kee baaliyaa kee. Ani Boorana keenya jira. Boorana hangafa Oromoo. Ati boorana. Ani Booran. Ati raachuu baaliyaa keen beektu? Haati koo aduutu hin beeku. Yode Muradko. Thank you. Jole topper jiranga ya weta follow na goran. Ati nubi laltu mo. Bona ma addunyaa laalu. Wai de tikalo ne. War koomedii ajaa'ibaati. Asti linkii kee naaf ergita. Follow si godheera shi baaliyaa kee. Beekuu dandeessaan jechuun achi. Ayyee siif ergaa linkii sun siif ergaa. Linkii naa ergi. Hayyee si ergaa. Baaliyaa keetee raachuu beekta? Raachuun beeni beeka dhiyoo baradeetti TikTok irratti. Follow godhee jira. TikTok raachee follow godhee jira. Raachee laal. Aniyyuu follow si godhe amma baaliyaa kee ko. Ayyee galatoomi ulfaadha. Garuu fiqiriin kan dhugumaa ta'uun didu kan qaldii boo'e yeroo sin jennu ati kan dhugaa boose maalidha? Wallahi loqonni kee kennatti ulfaata. Maali amma siif hin galle amma wanti nama dubbata. Akka jee yommuu ati boo'i sin jan kan dhugaa boochee fiqirii si qabe moo sin jedha. Oh yoo ka dhugaa boo'e adaba fudhadheemi. Inni nuti kan qaldii boo'e sin jennan ati mimmaan baaste akkuma mucaa haadha imimmaani dhugaa dhufanii adaba fudhadheemi adaba akkuma sirriitti fedhanii fudhadhe. Yoo ati namuutan kolfinaan jette amma kolfaa. Akkas jechuun immoo nama aartiitii ani nama aartiitii jechuu barbaadeeti raachee. Ay naa galeera garuu akkuma mucaa harmisaa jalaa duuteetti buuse bar siqsiqqeetti haadhooku. Garaan koo si wajjin birbirredhe bar. Amma maalidha qixaatiin keessan? Baala ammallee siif hin galle wanti nan dubbadhe haadhooku. Maali jettee abboo kiyya jaarsa bitaa diqoone jaarsa waan kana sirriitti dhagahu. Ati sagalee ol kaasiti dubbadhure. Maali kanaa caalee antini dimsi maagayaan fidaa? Inni afaan Oromiifaa fi Amaariffaa waan wal keessa makuufisa. Amaariffa karaa sirri hin beeku Amaariffa tokko hin beeku Amaariffa dubbadhe hin beeku. Maali taadiyaanis afaan Amaariffaatiin sitti dubbadhe afaan Oromootiin sitti dubbadhe miti moo? Afaan Oromoo loqonni gari na dhibaa loqonni gari na rakkisa. Yo Ingilifa keessa keettee jettee sawa. Naa galee hojjetu. Waan Ingilizanyaadha?
Saawwan Ingilizyaa na. Yoo Ingilifaan nu quubsite hin nyaan. Ingilifa keessa kaa'e, Ingilifa keessa kaa'e. Ingilifa keessa Nyaata kaa'e. maal fide? Guys, filaaworii tokko nu kenna. Ni Filaaworii tokko fudhanna tokko jechuu Ababa barbaade. Speak English. Ni fudhannaa jechuudha dubbiin. Taadiyaa nyaachuu maaltu fidere? Guys, filaaworii Ababa, Ni tokko fudhanna jechuudha. Loqoda Booranaati yaa obboleessa. filaaworii tokko nu kenna guys. Ara filaaworii Send hero. Tap godha. Maki, simaatu dubbiri baaliyaa kee jedhe turjumaanuun akkatti cinqaa jira, rakkoo jiramu. Akkam. Inni nutti haa himeetiin nu galchu. Ati maaliif waan baaliyaa kee jedhu nu galchuuf yaalta? Maal dhoggita keessatti? Tarree isin haa duba isiniin galu mucaa cinqitan hayyoon isin hime karaa salphatti akkasi gaa. Akkas abbootii yaa baadiyyaa tanaaf si jaaladheen mi alla baadiyyaa kana laala baadiyyaa. Waan akkan taasisaa galatooma abbootii akkatuma galchi. Mucaan rakkatee jettaati Baaliyaa kee. nama dhiiste. Baaliyaa kee. Abboo kiyya. Inni dabara.